Bismillah, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Hawaasa kiyya qaalii, Rasuulli keenya salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi irra nama kabajamaa addunyaa kanarratti uumameeti dawaa ajaa'ibaa isinii hima. Keessattuu dawaan kun eenyuuf? Nama qaamni isa madaayu, nama fuulatti wanni garagaraa ka arabni hubba shabaab jetteeni, wanni garagaraa fuula fuularratti nama bahan, qaama keessatti nama bahu, hasaasiyyaa haa ta'u, akkasuma dhukkubbii biroo bakka nama dhukkubuufillee dawaadha. Rasuula keennatu nuu dhaaman. Dawaan amma Chaayinaa fi Ameerikaa fi wanni gar biyyoonni garagaraa oomishtu kun akkuma jirutti tahee, kuni doktorri kun yoo dhufe kaan shaara. Ka doktorri kun sii ajajeetiniin jedhe doktora birootu kuffisa. Doktora doktorri tokko kuffisuu hin dandeenye, porofeesara addunyaa kanaa, Rasuula keenna salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi dawaa ajaa'ibaa nuu himan. Ka Rasuulaa kanatti fayyadamta? Ammootu asiin dura jarrabdee beeytaa? Yaaltee beeytaa? Wallaahi, yoo ati qalbii haqaatiin mutawakkilan ala Allah, Rabbi irratti irkatteetiniin akkaan amma siin jedhu kana, ka Rasuulli nuu dhaaman kana yoo dalayde, akka Rabbi dhibee sanirraa si fayyisu dhibbaan dhibbatti itti amani. Akkami suni? Rasuulli yoo namni dhukkubsatee itti dhufu, jette Aishaan radiyallahu anha wa ardaaha, madaa haa tayuutii dhibee garagaraatuu haa tayuu, quba isaanii kana kunoo, quba ilata akkana jettu tanan beeytanii miti, quba tana fuudhaniitiniin itti tufan. Akkanatti itti tufanii eegasii biyyatti rigan. Kunoo ila, akkanatti biyyatti rigan, akkanatti biyyatti riganii maal jedhan eegasii? Eega akkanatti biyyatti riganii, bismillaah, dhageeffadhaa, bismillaah turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa bihi saqiimuna biidni rabbina. Allahu akbar, Allahu akbar! Fiddanii biyyeellee nu dibachiisuu fiddanii hin jedhina. Dhaamsa Rasuulaati. Itti tuftee biyyatti riidee bismillaahi jetta. Bismillaah turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa bihi saqiimuna bi'idni rabbinaa jetta. Biyyee tanarraa wanni addunyaarra jiru kuni guutuun uumame. Duraanillee biyyarraa uumamne waan taateef, tuftoma tee tana tuftee biyyatti riidee, tuni biyyee biyya keennaati, tuftoo tiyyaan walitti dabalee, namtichi dhukkubsate kuni dhibee kanarraa ni fayya fedhii Rabbii keennaatiin jetta. Fedhii Rabbii keennaatiin jetta. Rabbi irratti irkatte jecha. Biyyatu fayyisaa miti, tuftoo keettu fayyisaa miti. Sababa goote. Sababa kana gootee Rabbi irratti irkattee, yoo akkasitti madaa si madooytetti yoo riide, bakka si dhukkubutti yoo ka riidu taate, Rabbi dhibee sanirraa ammootuu si fayyisa jechuu. Keessattuu yoo biyyee Madiinatul Munawwaraa yoo taate, biyyee ajaa'ibaati. Ulamaa'iin lakki, biyyeen tun biyyee biyya maraati moo biyyema Madiinaa qofa jechuu kanarratti haasawa qaban. Biyyee Madiinatul Munawwaraa yoo taate qaaqa takkayyuu hin qabu. Akkasuma ulamaa'iin ammootu biyyeen dachii Rabbiirra jirtu guutuunuu ni taatii jedhan. Kanaaf akkam goota? Yoo madaa wahii sitti jiraatte, waytuma mana yaalaati saydaliyyatti achi fiideetiniin achii waan fudhatiniiti dawaa Rasuulaa kanatti illee fayyadamee akkana itti tuftee itti riidee lafatti, bismillaah turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa bihi saqiimuna bi'izni rabbina jettee, haala kanaan madaa sanitti yoo dibdeetiniin jette, Rabbi irraa si fayyisa waan taateef, kuni dhaamsa kiyya osoo hin taane dhaamsa Rasuulli keenna salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi ummata isaaniitii dhaaman waan taateef, mee dawaa Rasuulaa kanallee itti fayyadamaa, biyyee tanallee dibadhaa isinii jedha. Salaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.